Bakka. Mana kiraadha manni kun mana kiyyaa miti cabsite taanaan waan biraatu uumama kunoo haa cabsitu ishee. Akkam nagaa jirtuu fayyaa keessanii kabajamtoota hordoftoota Wabii Tube an nagaan jira galanni isaaf haa ga'u. Guyyaa muraasa booda jechuudha. I think erga waan kana hojjechuu eegallee erga Najuudhaan wal dhabdee Najuun manaa baatee guyyoota hedduu lakkoofsinee jirra. Kan immoo guyyaa guyyaatti viidiyoo isin biraan ga'uu hin dandeenye naan mijanna jechuudha. Waan inni hojjechaa jiru immoo argaatii jirtu jechuudha. Kennaa faa duukaa prankiiwwan garaagaraa waraabeen gadhiisaa jira jechuudha. More miira hin taane keessa waan hin jiruu fi miira sana keessaa uf baasuudhaaf kan waan akkasii kanneen hojjechaa jiru. Isinii hojjechuu hin dandeenye viidiyoodha isinii waraabuu hin dandeenye jechuudha. Xiqqoo haalli keessa ture isinitti himuudhaaf hedduu ulfaataa. Dhala namaa kana otoo faana fiigduu otoo wajjin kuftee kaatuutu waa meeqa wajjin taatu galma gaha jettee bultii koon diigu jettee jiraa miire ilmaan waliin hortee iddoo wayii gahuudhaaf otoo ati tattaafattu otoo ati dhakaa muka wajjin buqqistu bakka hin yaadamnetti haala ati hin eeynetti bakka ati hin eeyne wayiitti si gatanii si bira dabru. Isaayyuu immoo otootii dhugaan jiraatee rakkoo tokko hin qabu jechuudha. Argitanii jirtanii guyyaa darbee yuutuubii isii gubbaa irratti jechuudha viidiyoo lama waan akkasii waraabanii jiranii. Gaafa jalqabaa daa'ima tiyya yaadeenii ilaaluudhaaf kan hin dhaqe jechuudha. Deebiin isiin naa deebistee haalli isiin ittiin na simattee eessuma isii biras miirri ture argitanii jirtanii waan nama simatu miti. Haala sana fakkaatuun nama soddaa jedhame nama intala isaanii fuudhe wayii ari'anii kan isaan ofirraa deebisan jechuudha. Haa ta'u obsuutu caalaa guyyaa tokko immoo dhugaan ni moo'aa moo'achuun mala irra aanuun mala jedheenii callisee biraa deebi'e jechuudha. Guyyaa san deeminaan jennaani dhakaa akkasittiin darbatanii akka dhakaa furguggataniitti ofirraa furguggate haa ta'u jedhee man obsee. Viidiyoo isiin gadhiistes argitanii jirtanii. Kaleessa immoo dheengadda waan akkasii natti fakkaata jala bu'ee ilaalaan jiru. Na waamaniiti dhugaa jiru adda baasnaa jedhameenii dhaqe. Eessumni ishee na waamee jechuudha. Hamma uffata narra qabuutti, hamma na hudhuutti, I don't know bicha. Naa xiqqoo ni cima haalli ture baay'ee ulfaa ture. Deebiin deebisnee harkuma ol fuudheen akkuma nama nama dha'uu hin beekne, akka deebii wayii nama deebisuu hin beekne, akkuma nama ishiinis immoo nama dhugaa qabuutti cal'isee man deebi'ee galee jechuudha. Afaan koo qabadhe waa tokko itti hin dubbanne, waa tokko isiitti hin deebisne. Isiin akka barbaadde haa taatu waan barbaadde naanaa jettu rakkoon qabu garuu immoo hiriyyaan isii jechuudha. Kanarratti murteessite irratti isatu badii qaba jettee kanarratti murteessite irraa hamma harkanatti ol kaasuutti jechuudha. Hiriyaan isii hamma na dha'uutti jechuudha. Nama abbaa manaa jedhamu wayii akkasiin taasisanii walumaa galatti rabbi tasgabbii wayii isiidhaaf haa kennu namni yoo dhugaa qabaate otoo numa callisee. Jaarsotaan xumuramaa jaarsotaan hiiknaa jedhanii jiranii hayyee jedhee fudheen jira koottu naan jedhanii garaa gara nan jenne waan hin dubbadhe tokko hin jiru ol ka'een dhaqe bakka waamame sanaatti jechuudha. Akkasiitiin keessummeeffamee deebi'ee jechuudha. Bifa sanaan na keessummeessanii haa galatooman normally. So maalii yaade isinitti fakkaatee ergan gara manaatti galee booda viidiyoon waraabuu jira baay'isee. Akkuma kan isii xumuree biraa galeen mucaa kaameeraa duraan na waraabu waameeni viidiyoo tana isin biraan ga'uu kajeelee jechuudha. Yeroo baay'ee yoo cal'iste yoo ustee namni sun waan dhugaa qabu waan moo'ate wa'ii wanti isiin haasoftu hundi akka dhugaa ta'eetti itti dhagahamaa jechuudha. Akka mooteetti of ilaaltii jechuudha. Badii hunda akka namni natti quba qabu sirriidha jirti akka najuun jedhee namni hundi haasa'uu fi karaa banaafii jechuudha. Yoo nan cal'ise. Kanaafin viidiyoo tana isinii waraabuu kajeelee jechuudha. Tarii an balleessuun mala abbaan manaa nama ajajuun nama ergatuun waan humnaa olii yoo hin taaneen alatti jechuudha. Nama ergatuun waanuma jiru. Kana naa godhii kanuma naa godhiiti. Even keessa dabree jechuudha. Dhugaa koo rabbiitu beekaa uffata naan miiccitu isiin jechuudha. Barandaa argitan kana jechuudha yeroo baay'ee anatu dhiqa ganama subii ka'ee jechuudha. Waan hojjetamuudha qabu. Hamma kitchenii seenutti jechuudha. Silaati biyya kanatti ni beektu hundi keessanuu hojiin dhiiraa fi shamaraa gargar bahee beekama. Dhiirri uffata miiccu yeroo baay'ee especially abbaan manaa shamaratu miiccaatti beekama. Hojiin shamaraa kenname wayii jira, hojiin dhiiraa kenname wayii jira. Even aadaa ture san cabseenaan, trendii jiru sana cabseenii, haga naa danda'ametti waan silaatii ishee gargaaruu qabu ishee gargaaraa ture jechuudha. Isuma dhugaa dubbachuudhaaf. Dhugaa koo immoo Rabbi haa baasu, normal. Akka kanatti hin dhiisu, hamma naa danda'ametti deemeeni isin biraan gahaa jechuudha. Maaliifin viidiyoo tana isin waraabuu kajeelee isinitti fakkaate? Tokkoffaadha, akka isin yoonan callise eeyyen isin dhugaa qabdi akka isin hin jenne. Lammaffaa immoo eessumni isin haa bilbileera, dhufaa jirraa naan jedhee jira. Wanti isaan dhufaniif immoo meeshaa isii kasi biratti hafee fuudhuu dhufnaa naan jedhan. Lakki, aadaan kana hin qabu, akka kanaan deemuun gaarii miti. Jaarsummaa maaniyaa xumurru, ayi, maatii gidduu nama biraan seensisnu, jaarsan seensisnu, nutu dhufee xumuraa naan jedhan. Ani immoo waan isin ajaa'ibu kun akkuma argitan jechuudha. Erga guyyaa isiin deemteeti furtuu fuutee deemtee, haa gattuu haa maal gootuu hin beeku, bilbila irraan kaastu, akka barbaade isheetti dubbachuu hin danda'u, balballi cufaadha jechuudha. Kun uffanni kuni torbee 2 ga'uudhaaf deema. Miicuudhaaf gabba'ee jechuudha. Uffanni daa'imaa as keessa jira. Waan argaa jirtan kana hunda jechuudha. Meeshaan daa'imaa akka jirutti bakka kana jira jechuudha. Uffanni kun hin miicamne, torbee 2 asitti itti roobaa jira jechuudha. Kanaafi meeshaa isii fuudhuu dhufnaan jedhan. Aniyyuu gara manaa galaan jiru. Mana hiriyaa koo al tokko tokko bulaan, mana maatii koos deddeemaan bulaa jira jechuudha. Innaa yeroo tokko tokko dhugaa jiru dhoksiteetuma waan jiru hundammoo social mediatti fiduun dhibeedha caalaattu jechuudha jedhee man callisaa ture. Erga isiin dhooste, erga isiin dubbachuu barbaadde, anis haa dubbadhu waan jedhu irra dhaabadheen kan inni viidiyoo kana isinii waraabuu kajeele. Mee dhufaa jiru, waanuma jedhan ilaallaa jechuudha. Furtuu haa dhoksituu, haa gattuu, waan ta'e waan hin beeku hin jiru, mee maal jedhu dhufanii kanuma waliin ilaallu ta'a. Kunoo dhufaa jiru, intalli guyyaa darbees ni jirti. Waan isaan jedhanii anaafis ragaadha, isaaniifis ragaadha, waan jiru orumaan ilaalla jechuudha. Oh. Nagaadha, akkam? Akkam jirtu? Fayyaa? Jira. Jirra, isaaf galatu. Kan si waame yeroo darbe illee dhiifama waan hin taane uumamee ture. Akka itti yaadee miti kan si waame. Yaada jiru isin lamaan laalee isin furuufan akkas yaadin ture kan dhufe beekte. Dhiifamni Kanaaf kan amma- maali? Meeshaa fuudhuuf dhufne, barri nu raaban. Dhiisi, Meeshaa tasgabbaa'e. fuudhuuf nuti kan dhufneef ammallee. Ati tasgabbaa'e, obboleetti. Maal tasgabbii wayii hin jiru. Ila. Balbala nu raabaniiti meeshaa isii fuunee deemna. Hayyee, rakkoo Homaa hin dhiifama hin qabu. barbaachisu. Ni fuutu, rakkoo hin qabu. Hin fuutanii hin jenne bar. Dura garuu nan gaafanne. Maaltu jira? Maaliitti jirta? Ani dhimma kee nan rakkisu, ani akka feeti ta'e, homaa waan tokko waan na galchuu hin qabu waa'ee keetii. Amma tarii Isin dubbadhaa, dhiifama. Yaada keessan illee tasgabbaa'e illee rakkoo hin qabu. Akkuma yeroo dabarte wanti hidheetti miti, waan biraa yaadee miti amma beekte. Yaada keessan illee. Ahaa, guyyaa darbe waan biraa yaaddan jechuudha. Lakki, waan biraa yaadeetti miti, yeroo darbe jechuudha. Yeroo dabarte illee waan biraa baay'ee waan itti waa'ee sanii fi dhiifama amma Homaa dhiifama jaarsa hin waamne barbaachisu kan dhiifama yaada jedhinaan. keessan jaarsatti dabarseen yaada keessan si ilaaluu barbaade ishee. Ati mee tasgabbaa'e, maali? Maali Mee isin tasgabbaa? tasgabbeessaa. Bani Isin wajjin dubbachaa balbala jiran nurraa bani. afachuun banna, rakkoo hin qabu, hin banama, hin banamu hin jenne bar. Nagaatu dursa ture, nagaa nan gaafanne, waa tokko hin jenne, utaaltee waan biraa Dhimma keessa kee seenaa nan galchuu, jirta. waan maaliif hin nagas gaafadha. Nagaa taatee ta'uu baatte. Amma kanaaf jechuudha, daa'imti wanti hin qabdu waan ta'eef, uffata jijjiirraa hin qabdu waan ta'eef, uffata ishii fuudhee fi yaada keessan kana fi rabbooltiin qaba. Ahaa, ammallee waanuma hafe fudhachuudhaaf dhuftanii jechuudha. Lakkisanii mati. Eshi. San qofa otoo hin taane, tarii ammallee wanti hafee otoo hin taane, uffata daa'ima jijjiirratudha kan fuudhuu dhufeen. Eshi. Malee waan biraa yaadee Kanaaf yaada keessan illee hin callisu. Namatti dubbadheen nama waliin walitti si qabee yaada keessan tokko gochuu barbaada. Ani bar tokko hin taanu hin jenne bar, hin dubbanne, waanuma afaan kiyyaa bahee iyyuu hin jiru bar. Hin ta'us hin jenne, hin ta'as isiniin hin jenne. Dhuftanii, hayyee, baga dhuftanii, waan dhuftaniif natti himaadha. Uffata fudhachuu dhufnee jettanii jirtanii, homaa waan inni isin dubbadhe hin qabu, deebii badaan isinii deebisee hin jiru. Kanaafuu balbala Garuu nurraa akka bani. kanan turre sila akka kanatti bultii diigamu ilaalanii sanuyyuu intala tana qabattanii deemaa jechuudha. An ammas isiniin kabaja. Ammas jechuudha. Soddaadha. Haga Galatoomi. barbaade maan taane, wanti barbaade maan banne, an afaan badaa isinitti hin dubbadhu. Kana boodas jechuudha. Miidiyaa fuulduratti afaan toltas haa jedhanii, waan wanti barbaade ni haasa'u. Namni abbaan barbaade waan barbaade haasa'u jechuudha. Kabajamtoota hordoftoota kiyya, argaa jirtu, akka kana afaan ho'iti najuunis jechuudha. Ila namni. Oolmaa isaa fakkaata. Hiriyyaa isaa fakkaataa jechuudha. Kun akkasiin itti haasoftu argaa jirtan. Mana namaatii. Sana yoonti jedhe kan amma laala. Isiniifis nuufis. Lakki, amma laala, amma akkas hin godhini. Kan inni waraabaa jiru. Balleessi kaameeraa. Kaameeraa kan waraabduuf. Ani sanaaf himate amma laala. Fakkeessuudhaaf. Amma kan dhufeen uummata duratti hin fakkeessitaa. Haala tasgabbiidhaan sitti haasa'uu dhufe malee akkaati kaameeraan waraabduuf himate. Isaa miti bar, waan jiru kuni tariitii guyyaa biraa kanumatti waan biraa ta'e otoo kana dura iyyuu otoo yaadee jira ta'eeti, gaafa ijoolleen kun dhufan, gaafa hiriyoonni isii mana kiyyee dhufanii viidiyoon kaa'aa ture, kaameraan kaa'aa ture, sila har'a akka kana walitti hin dubbannu ture. Lakki, amma laal. Ani sobaa ta'e kanatti kaameraa Balleessi, lakki. Rakkoon qabu kaameraan. Kaameeraan arganii amma leessi toonu jedhu. Rakkoon Ani qabu lakki, jedhama. Yaada biraa fudhadhee miti kan dhufe amma. Amma akka kaameeraan waraabduuf himate beektan. Kaameeraa dhaamsitaa? fayyada bar. Anaas isin fayyada. Lakki. Nas isin Hin fedhu kaamma. fayyaduuf. Isin Sun fedha. yaada lakki. Yeroo dabartee rakkoo uumamee dhiifama si gaafadheera miti. Amma maal fi kaameeraa waraabdare? Ragaama isinii ta'a jedheen. Lakki, ragaa maali? Waan jiru ila ani guyyaa tokko gadi ba'ee maatii kootti dubbadheen beeku waan jiru kana jechuudha. Numaan callis. Viidiyoo lama sadii hanga isiin waraabdu waa tokko hin dubbanne. Afaan kiyyaa waa tokko. Lakki, Maal amma dubbata bal'aan maal amma dubbata laale. Dhugaa waan hin qabneef calliste kaa. Waan Lakki, kijiba ta'eef wanti ati haasoftu. Kan waraabatee namatti agarsiiseetu dhugaa qaba jechuudha. Isin biratti akkasitti beekama. Akkas miti, akkas miti. Ati hojii kee kan kaameeraa duubaa namni hin beeku. Saniif. Isayyuu waraabuun qaba tureen jedha bara. Isayyuu waraabee Hojii kee agarsiisu isa agarsiisuu gaarii qaba kam ture. waraabda ree? Kam waraabda hojii kee isa gaarii? Kunoo gaariin kiyya kanuma bara. Dhugaa. Akkuma tasgabbiima kana Ui. gaariin kiyya jechuudha. Tolli kiyya kanuma. Waan inni Amma sanii miti, yaaduma gabaabatti yaa gabaabsinuti yaaduma ishii ta'uu danda'a. Isaa isan kadhatinaati. Kaameeraa waraabuuf maal jechuuf jetta, hangarraa osoo waraabe jettee seenufta miti. Hojii kee isa gaarii kam waraabdee agarsiistaa uummatatti? Haa, isin isa gaarii kam waraabaa jirtan isin? Gaarii kam waraabaa jirta? Badii keetu likkii darbeeti bar kan waraabnee uummatatti agarsiisne. Wanti ati hangarraa isii gootu likkii darbeeti kan waraabnee Ati uummatatti guyyaa agarsiisne. meeqa dhuftee waan kana hunda haasa'uu dandeesseen jedha bara. Guyyaa meeqa Dhugaa dhuftee amma mana asii wajjin dubbiin qabu balbala nurraa banii fi banii qulfi fidi. Beshi tasgabbaa'e. Qulfii ayi tasgabbii wayitu. Lakki, amma onneedha. Balbala nurraa banii. Dhiisa, dhiisa, dhiisa. Fidi qulfii, balbala bani. Ekkoo harkaan gattaa kan banan. Balbala banii No, nurraa. Humnaan bantee Beekaa fuutaati. qollofte miti. Tokko humnaan bantee Hin oolu innis. Waan baattu inni humnaan Tokko bannee. dhaqii cabsii fuudhi kaa. Cabsii fuudhi. Waan hin cabsine sitti fakkaate. Deemi cabsi kaa tole. Fidi balbala Tole, qulfii cabsi. bannee. Lakki, amma dhiisi, Hin banuu, tasgabbaa duubee fuudhi, tasgabbaa'ime cabsiti. dhiisime. Banii balbala banii beekaa. Cabsitee fuudhi. Namni Amma beekaa cuftee qulfiin si bira jira. Dhaqee. Fuudhi. Na dhageessin jira be. Hin banuu iyyuu mee waan dhufuun ilaala. Lakki, dhiisi. Si jira dhakaan. Dhiisi amma. Isin nama fayyaa qabu, nama surriin hojjetu fiddanii dhuftanii. Lakki, lakki, sanii miti amma. Waan hin taane fiddaniitiin. Waan biraa. Wabii bani siin jedhee balbala kana bani. Humnaan bana jettee jirtaa mini cabsa jettee jirtaa, kunoo dhagaan as keessa guuteera, cabsi fure cabsitii fuudhi. Bakka kun Amma dhiisi. Yaada ishee dhiisi amma. Akkana ta'anii gaafa dhufanis akkana ta'aniitu nu kabajii jedhu, waan isin Lakki, ajaa'ibu. akkasii Hojii miti keetu bara amma akkana si wabii. godha. Hojii keetu. Haasofnee miti. Yaada kiyya narraa furanne. Lakki, yaada kiyya na simanne moo akkami? Cabseen fuudhaa jechaa jirti bara. Lakki, cabsee fuuta otoo hin taane jijjiirra daa'imman jijjiirraan qabdu waan ta'eef qulfii nuu kenniti, uffata daa'imaaf fuuna deemna. Ani bara Tarii lakki. Maaliif ala keessa no. Walitti bu'iinsa keessanii jaarsolii dubbiseen isin ilaala akka nama tokkotti. Maaliif ala teetti jettanii nan gaafanne bara, isinumtuu jechuudha. Akkuma dhuftaniin kana barbaanna, akkas taana jettee. Maal gootu hin deebitu si Lakki, ani biratti sitti inni naasaa kana raaba. booda. Lakki, haa deebitu hin jenne bara. Haa deebitu hin jenne. Si wajjin jiraachuun hin Sii miti immoo kan murteessu. Baay'ee sii miti kan murteessu. Akka isiin deebituuf akka isiin deebi'uu hin qabne kan murteessu sii miti. Ammaas taanan Siif jechuudha. jenneeti Jala akka marreen irraa sitti. Yaada kee narraa fudhattuufi. Sitti naasaa raaba. Dhaggeeffachaa hin jirtu, maal taate? Atillee callisee illee. Tokko tasgabbeessaa kaa. Lakki, Tasgabbeessaa rakkoon qabu. isii tasgabbeessaa. Lakki, yaaduma Dursee garaagaraatiin miira keessa galte malee waan biraati miti. Wanni miira Amma keessa nama qulfii- galchu hin lakki, jiru bara. Qulfii manaa bani toyi. Ila bara jalqabuma gaafa dhuftan iyyuu jechuudha. Uffata ishiin jenne, uffata daa'imaatiin jedhe malee. Lakki, isaa miti bara. Daa'imti uffata jijjiirratu hin qabdu bara. Tasgabbooftanii nan gaafanne bari isin nan gaafanne. Sitaa seeraan akka nama kamiyyuu sitaa seeraan. Afachaa isin nama guddaadhaan. Maarri sanuma. Eessuma isiitiimi na dhagaa kaa, al tokko na dhagaa kaa. Anuun guddina kiyyan beeka. Hayyina. Sanumaaf tasgabbaa'ee isa taasise bara akka nama guddaatti. Umuruu. Ani keessummaa niin kabaja. Warri soddaa kabajaadha. Ammas kabaja san isinirraa hin mulqu. Waan hin taane hin dubbadhu. Deebii hin taane isinitti deebisuu hin barbaadu. Ani sababni balbala gubbaarra taa'ee fi erga guyyaa ishiin deemteeti manuma kana iyyuu ol seenee hin beeku. Manuma kanattuu galee Kuni hin beeku. kijiba kee hin beekna, dhiisi. Kabaja, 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 yeroo kunan as biratti kabaja jedhu. Homaa kabajni ati Saamni isaa beektu saamna tokko hin jiru. tolcheenif maal mana keessi argaa irra silaayi. Moo akkami sila yaada biraa qabatteerta moo Ila akkam? ani yaada biraa uma tokko iyyuu. Maarree mana kee fira fuuldura Hin jiru. lakki barrii mana keetii fuuldura si argatan. Isimaa fuudhee deeme. Eh? Furtuullee isimaa Otoo ishii fuutee deemte nuti hin kennin ture. Kana barre. Ani kijiba gurbaayyee isiniin jedhu nan daba amantan jiru miti. kana bar. Lakki damaa miti. Haasa'uu maaloo haasa'uu. Daba jiru kana argaan jirtanii namni na hubatu tokko iyyuu hin jiru. Ani torbee 2 ga'een jira. Na amantuu isin. Na amantuu waan barbaaddan fidaa isiniif hin kakadha. Eessa galaa turte ree? Ala galaa turte? Hiriyoota kiyya biraan deemaa ture. Ani isinittiin haasa'aa jira. Sitti haasa'aa hin jiru. Mee tasgabbaa'ee natti haasa'u. Hiriyoota kee bira qulfii erga hin jiraanne amma yeroo kanatti maal asii goota ree barriin kee bira jira. No, waan jiru kana nama biraan gahuudhaafiin jedha bar. Dhugaa jiru kana namatti himachuudha. Saniif asin na eegdeedha. Saniif kaameera waraabeerta. Lakki hawaasa na hordofu. Lakki ani immoo jechuudha akkuma nama nagaatti akkuma nama kamittuyyuu wanti kan sitti dhufe jechuudha. Akkuma mucaa kootiin si ilaala. Nan laaltan jechuu kiyya miti. Bar Beeki sanuma laaleen lakki sanuma laaleen tasgabbiidhaan kan sitti dhufe jechuudha. Dhiifama illee si gaafadhe. Sira dhiifamni sirraa mala. Anuma dhiifama si gaafate. Jedheen jira bara. Badiin kiyya waan ta'eef jechuudha hin gadda kan si waame. Isaan hundaayyuu waan sirraan ka'eef dhiifama si gaafadheen jira. Amma immoo xinnoo turtee waan biraa taasaa jirta. Lakki furtuutu hin jirre bara otoo furtuun jiraate. Furtuu otoo erga hin jiraanne sitti maaf Si bira hin jira deebisne? miti? Isiitu jira. isi haa Eessa fidde isii? haa dhoksituu waan Maaliif dhoksiti? Maaliif gatti? Maaliif barbaachise? Isii magaafadhaa kaa. Maaliif? Maaliif ittiin beekaree? Si bira jira kaa nuti akka si bira jirutti beekna miti? Qulfiin si Isa bira bira jira nuun jette. Lakki amma qulfiin si bira irratteeti kan nutti himte amma isiin. Anan jedha. Otoo isii bira jiraate Ana bira hin Lakki jiru. qulfii, eh? Ayyi akkana nama inni niin beekaati. Furtuun na bira hin jiru. Nama isinii kennuu hin danda'u. Kunoo uffanni kun torbee 2 ga'ee jira. Ajaa'ee jira bakka kanatti jechuudha. Uffanni daa'imaa harka caalu as keessa jira. Naarree ilmoo keetii miti kan Uffanni hin miiccitu. uffatamu harka caalu as keessa jira. Lakki miiccitu ree kunoo si onnee dhisa Inni gaafii biraati. Maarree. Inni kan biraati. Lakki waan biraa taasaa harta barammaati. Akka argitanii fi- waan xiqqoo si gaafanne barammaati. Ragaadhaa kana fayyaduufiin isin jedha Lakki bara. ragaadha kanaaf kaameeraa keessa ga'e onnee Bantee chaarta gadi baaste kaa balbala bantee ala irratti baastee kaameeraadhaaf Ay, isin Alarratti baastee nu akka eegi. isinitti toletti hubachuu dandeessanii garuu dhugaan jiru isaa miti. Akka isinitti toletti Kanaaf amma furtuun hin jiru jette? Hin jiru furtuun. Hin jiru Homaa jette? wanti isinii kennu hin jiru. Eh. Furtuun hin jiru. Bilbilii gaafadhu ishee. Hin dandeessu. Eh? Hin dandeessu. Durayyuu Wabi, akka si bira jiru nutti Yaada beeksisa gaarii siif qabu nuti. hammeenyatti akka nan deebisne. Homaa hammeenya miti bara. Lakki Eh. furtuu yoo si bira jira ta'e Hin jiruun as isiniin kennitu jedha. uffata jijjiirra daa'imaa fuudhee deema. Isiniif hin kakadhaa Eessa jechuu jira jira. yoo si bira hin jiraanne furtuun kun Hin eessa dhaqe? Eessa Isii gootee magaafadhaa ishee? deebi'aa. Maaliif isii gaafanne? Isii Isii si bira nu ergite. ergite asitti dhiistee deemte Natti miti? haasa'e. Akkoo hin Mana jiru. keessatti si Natti dhiistee haasa'e deemte isin miti yoo deemtu? Qolloftee deemtee isiniin jedhaa ber yeroo ani galuun hin bayaan ila gaafa jalqaba viidiyoo hojjennee ture viidiyoon waraabamee ture nan deemaa jette hiriyyaa ishii wajjin turte isiin jechuudha anasumatti dhiisee biraa bahe nan ba'a isiin jennaan jechuudha booda waan biraatu dhalata harkaan walitti deemuu danda'a namni dubbii sana Hojii kee barbaacha beekta kaa dheefa harkaan yeroo hundatti kan deemtu hojii kee beekta laata. Lakki isa hunda biraan geenye bara ammoo beekan. Waa'ee isa darbe Tokko kana keessanii jalaa bahee waa'ee jedhu waan bara. darbe keessanii inni kan darbe barinni inni dhimma keessanii amma kan dhufe amma jechuudha. Daa'imti kun uffata jijjiirraa hin qabdu. Bitaa fi Akkasumatti achi jirti. Hin bitaaf rakkoo hin qabu. Akkoo haa bitan. Lakki isaan irraa isiillee hin dadhabu. Hin jiru furtuutu hin jirre bara ani Lakka gara manaa galaan jiru isiniin jechaa jira bara. Gara manaa galaan jiru. Akkas jechaa jirtaa? Kan hin jiraachaa jiru hiriyoota kiyya biraa. Yoomuma Dabree dubbataa dabree kijibni kee maatii. kun. Jedhaas ati jedhi rakkoo hin qabu. Lakki Maal gaarii jenne akkasii yaadni ammallee gochaa kijiba ta'uu biraa haaraatti Eh? jalqabde? Yaadaan gaarii siif qabu waan biraatti jijjiirarta yaada Hin koo. jijjiiramu hin Lakki jijjiirina. jijjiirteetta. Akkoo gaafa dhugaa kana bartan. Deebii akkamii naa deebiste amma? Gaafa dhugaa Bitaaf kana- naan jette sin gaafadhe. Lakki. Lakki hin bituuf hin jenne baran. Hin bitaaf ilmoo kiyya. Hin jiru jedhee hin jiraan. Hankoodha. Furtuutu na bira hin Garuu jirre. daa'imti sun dhiiga keeti. Nan beeka bari inni. Maarree. Kanaaf natti agarsiisaa isiniin jedhee na ariitan kaa. Maaf sin adeemaa? Deemii naan Lakki yaada keeti malee kan si ariisise bari. Gocha keeti fi yaada keeti kan si ariisise. Hayyaa ta'u. Sanaaf booda immoo Rakkoon qabu. dogongora waan ta'eef. eh? Hin argine waan achi jiru. Ati tasgabbaa. Argeen jira isiirraa hubadhee wanta mara natti himtee jirti Najaat. Hayyee. Amma hundaafuu furtuun hin jirutti Hin jiru. rakkoon qabu deebinee dhufu. Na dhageessaa wabi. Balbala kana yoo kabajaan hin bante ta'e bani yookaan annan cabsa. Maal fiduufi ati hin banu? Maal fiduufi? Hin Bani. banu. Hin jiru ka furtuun na bira hin jiru. Maaliif hin Otoo na bira jirre? jiraatan hin Cabsee banan. isaa agarsiisa dhiisi. Haa dhaqi cabsi. Kottu hin cabsita. Lakkoo yaada kana keessaa ganu gashitu maaf hin bantan? Lakki isin nama guddaa Lakki nama inni guddaa maal dhugaadha. fiddanii dhuftan isin? Nama guddaa nama yaada qabu maaliif fiddanii dhuftan? Intalli kun guyyaa darbees waan isin gochaa turte argitanii jirtan. Hin isin hin salphisu jedheenan. Namatti akka hin taane waan hin taane hin Saniif amma deebisu deebisiif jedheenan. laadheera baran. Gori na bira. Gori. Sitti meen jiraan. Siqachi. Sitti meetiin jira. Dhagaa kana Maaliif lafa hin kaa'i jennaan sitti diddee meen miti nan cabsa. Gorachi gori. jira. Lafa kaa'i dhagaa kana. Gori na Nama jala. walitti nu buustaa dhagaa kana Lakki lafa kaa'i. wanti hin jedhne. Sitti meen jira. Tasgabbaa'e. Lakki gori gori na jala gori. Ani dhorgaa daa'imattii tana. Is. Na jalaa gorii. Na jalaa. Qoy, tasgabbaay, tasgabbaay. Homaa tasgabbii barbaachisu. Gorii na jalaa. Dhiisi bakka. Mana kiraadha manni kun, mana kiyyaa miti. Cabsite taanaan waan biraatu uumama. Kunoo haa cabsitu ishee. Kunoo. Lakki. Dhiisi bakka. Mana kiraadha manni kun, mana kiyyaa miti. Cabsite taanaan waan biraatu uumama. Kunoo haa cabsitu ishee. Kunoo. Lakki. Gorii. Bayeetiin jira, cabsi. Akkasii miti. Ishi akka Rakkoon qabu. barbaadde godhi. Kunoo cabsuu barbaadde Rakkoon qabu. bire. Kunoo. Kunoo si jalaa goreen jira. Dhiisi, dhiisi beeta. Jee.